Nu birmadhu mootii hunduu harka keetii sitti yataa jirra. Koronaa vaayirasii kaasii dachii irraa akka nutti fiddeen si kaasuu danda'a. Ba'aa nun dandeenyeen nun qormaatiin hin ga'a. Situu nu uumee fi kufnee siif saganna. Shariika waan qabdu kanaaf sitti amanna. Har'a gaafa rakkoon nutti taatu ba'aa situu bakka kufnee nu kaasuu danda'a. Kanaaf kadhaa kan kee yoomuun irraanfannu atis nun dagattu nullee sin dagannu. Hojiin kan kee raajii qormaanni kee adda. Wanta gootu hundaaf sababa ni qabda. Waan addunyaa tana daqiiqa wal gahu waan hafuuraan darbee qilleensaan naanna'u. Balaa fidde keessaa cinannu qabadhu. Addunyaan tun teeti nurraa maganfadhu. Manaa gadi baanee yoo galuu dadhabne bitannee gurgurree hojjechuu yoo baanne nuti raammoon tante akkamiin jiraanna. Gaaf dhukkuba fiddu dawaa fidde cinaa wanta dawaa hin qabne abaarsan nu jira. Naasuudhaan of dhabne nu cinqamte lubbuun furmaata nuuf laadhu atumaan dadhabdu. Ati danda'aadha ka waa hunda qoodu. Ati of ta'aadha kan hundaaf yaadu. Si'iin baanee gallee irkoo si maqamna. Kanaaf yeroo hunda boonnee si kadhanna. Kadhaa teenya tana meenurraa dhagahi. Badii keenya wajjin ati nu danda'i. Kan balleesse wajjin akkam baafne gatii qormaata kee jalaa meenu baase ati. Dhukkuba xiqqoodhaan addunyaa roraaftee ilmoof haadha hedduu meeqa addaan baafte. Meeqatu dhibamee siree irra cinqama. Meeqa bahee galeef sodaatee rakkama. Nageenyatu bade biyya lafaa irraa. Namni wajjin nyaatee waliin oolu dura fagoo wal baqata maal nuuf fidde sila. Sodaa lubbuuf jennee manatti dachaanee bakki kadhaa keenya akka cufaan taane. Si sodaachuu malee dhukkuban sodaannu lubbuu situ uume nu eeguu hin dandeenyu. Balaa kana irraa sitti maganfanne nagaa nuuf buusi gooftaa si kadhanne. Mootii hundaa olii nu sitti amanne irraa nu hambisi yaa Waaq si kadhanne. Namni osoo jiru wal baqatee inni gaafa qiyaamaa asin nu mudate. Dachima irrattuu agarre qormaata rabbiin qabachuudha kan ta'u furmaata. Mootii mootummaan kee hin qabne madaala. Nu araarami gooftaa hundaa situ caala. Sitti of kenninee jirraa hunduu harka keeti. Araara nuuf buusi nuuf birmadhu mootii.